worksheet kanarraa question number 18 kan jedhu the solution set of the equation given by log x square minus 3 equals to 2 log x minus 1 is jedha. Ammas kana hojjennu solution set logarithm function kenname kana hojjennu what is given log of kan jedhu log of x square minus 3 to the base 10 is equals to 2 log x minus 1 jedha. Dura doomeni keenya bakka keewwanna universally keenya bakka keenya keewwan x square minus 3 must be different from 0. Asitti ammas x minus 1 must be different from 0 ta'uu qaba. So x square must be different from 3. Asii sattaan immoo x must be different from 1. Kana jechuun eeyutas galee kana wajji walqixa godhasa jiruu fi x must be different from plus or minus radical 3 and x is different from 1 dha. Kanarraa deebiin keenya kanarraa adda ta'uu qaba jechuudha. Yoo deebiin kana dhufee deebiin keenya jara kana yoo dhufee deebiin qaba jechuudha wanti kun. Kanaafiyyuu deebiin keenya kanarraa adda ta'uu qaba. Gara solutionii keenyaatti haa ceenu. Log x square minus 3 equals to 2 log x minus 1 jedha. X minus 1 eshi hojjennu masi adeemnu log x square minus 3 equals to log ishee kana gara irra keessatti yoo baasne log x minus 1 the whole square taati. Isheen kun square goote addana irratti ol dhufte square gooti 2 fuuldura kana baate addana dhufte jechuudha. This is equals to log x square minus 3 minus log x minus 1 square yookaan immoo iddooma kanayyuu walqixanii ta'a bakka kana jechuu dandeenya nu. Waan tokko rakkina hin qabu as ceesuu iyyuu hin qabu. Kana jechuun koo x square minus 3 equals to x minus 1 the whole square jechuun hin danda'ama. Bakka kana walqixa bakka kana walqixa gochuu dandeenya. Rakkina hin qabu 10 beeziin isaa 10 waan ta'eef x square minus 3 equals to x minus 1 the whole square. So this is equals to x square minus 3 equals to x square minus 2x plus 1 ta'a. Kun immoo yeroo diigame jechuudha. X minus 1 times x minus 1 in keenya x square minus 2x plus 1 ta'a jechuudha. So x square cancel x square kana wal balleesti kun. So maal tafee minus 2x yoo ceesisne 2x minus 3 equals to 1 taati gamanarraa. 2x equals to 1 plus 3 dha. 2x equals to 4 dha. X equals to 4 over 2 dha, which is equals to 2. So the answer is the solution set. Waan jedhu solution setting keenya maal ta'a root 2 ta'a jechuudha. 2 dhufa. Kana fuunee yeroo universally keenya wajjin compare goonu 2 as keessa hin jiru. Different from 1, different from plus or minus root 3 jedha. Universally keenya yeroo wal bira qabnu kana 2 wajjin wal qixa miti jechuudha. Kanaafiyyuu deebii keenya nuu ta'uu danda'a kuni jechuudha. Deebii solutionii keenya nuu ta'uu danda'a. Kanaaf meedhannee solutionii keessa 2 kana haa ilaallu. Multiple choice maalii akka ta'e akkas jedha. N 4 jedha. N 4 jedha. B immoo B is empty set jedha. C 1 over 2 jedha. D 2 jedha. Kanaafiyyuu deebiin keenya kun odii irra jira jechuudha. Akkasitti utuu universaalii jalqaba irratti hin baafatiin hojii kana itti fufuun hin danda'amu. Kanaafiyyuu yeroo hojii hojjennu dursinee loogaariizimii yeroo hojjennu universaalii keenya lafa kaawwachuu qabna jechuudha. Universaalii akka kanatti lafa kaawwanna. Yoo deebiin keenya kuni akka carraa fakkeenyaaf otoo x kun waan dhufetu ta'eeti asitti universaaliin koo different from waan dha jedha. Deebiin koo dhaqee impiti seettii ta'a jechuudha. Agartanii. Kanaafiyyuu deebiin koo universaaliin keewwadhe kana wajjin walqixa dhufnaan deebii ta'uu hin danda'udha. Kanaafiyyuu akkasitti hubadhaa. Nagaannaa jiraadhaa. Thank you.